ذات الجلال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعالى عن الأنداد والامتثال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فضله ربه لما تميز به من شريف الخصال، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أهل الأتباع والامتثال. أما بعد، الله يا الله الله رب العالمين ترارمي يا موتي زلالمي، الله يا الله الله رب العالمين ترارمي يا موتي زلالمي. الحمد لله ملك الديان، شكري كيدي يا ربي الله يا رحمن، أركان غير وقال جنياني ولتنو في الديكونو جرينياني. السلام عليكم يا جماعة إخواني أهل لا إله إلا الله ننتجزني كم فقو كنه كن لجيسن بقى ربنا الرانق عمري كيسني ميك الدنيا الراغ لك كيسني ربي سني فدير سمري كيسني سني فكجيل جرين كيسني إن شاء الله مراد اسمي كيسني إذن رب العالمين ترارمي أموتي زلالمي. Gara kiyyaatti na cinisin geessa mee na dhaggeeffadha wal na dhageessisa diinii namaa naadha kan jedhu hadiisa kanaaf eegaa turan ummanni kaleessa akka duduuffatan taarika todeessa mee tokkoon dubbadha waa'ee jaraa keessa qalbiin na dhagahaa yaa jamaa obboleessa seenaa dhiira rabbii gootuuwwan kaleessa jara diini islaamaa babal'ise keessa ajaa'iba dubbatamee namni keessa seenaa tokko laga yeroo dhiyoo keessa mucaa ajaa'ibaa tabiyoota keessa kan umriin isaa waggaa 17 keessa adageenyu qalbii rafenuu dammaysa rabbiin nu haa dammaysu hirriba kana keessa akka seenaa gaarii hojjennu kokaleessa nu gargaarin dandeessa yaa rabbi yaa rahiimii nu taraaramii yaa mootii zalaalamii. Silas dubbii lafaan kun nama libu hammuman danda'u dubbachuun dadhabu ammas nan odeessaa seenaa khayrii qabu gurra nu beelee nu haa gallamu taarikni muslimaa filaaluman qabu jara mindaa gaarii rabbiin biraa qabu jara gabaa diinii bakka hundatti dhaabu jara halkaniif guyyaa diinii dhaaf taabu kanneen maalummaa jannataa quba qabu jara kana dhaaf taabu fi layli wal ayyaami nu taraaramee yaa mootii zalaalamii. Seenaan bareedaan kun baay'ee dagatame zabana islaamummaan keessa bal'ifame ummata ilaahii jannataaf qaadime maal fakkaataa turan naannan uume imaamul jawzii tunuu katabee deeme kitaaba isaa sifatu safwaa kan jedhame beekame yaa jarri waa beeytan barbaadadhaameeme silas kitaabni kamuu jira yoom dhabame waan imaamni mujaahidaa tokko hime kan jihaada keessatti tuuloluu dulloome abbaa qudaamaadha rijaala beekame beeytullaahi naraam nan gaafatame waa'ee maal dubbatame hadhaggeeffannu fahamiin nu taraarame abbootii zalaalamii. الله يا الله الله رب العالمين ترارمي يا موتي زلالمي أبا قدامى ابن شامي مكانزا ummanni yaa'ee dhagahee dhufuusa duraan quba qabanni beekan duusa isa gaafatanii akkaataa sochiisa waggaa dheeraa turte talola jihaada keessa kuffaara jabsitee biyya meeqa keessa nutti mi waan rabbiin si agarsiise keessa irra caalaa dubbii waan si dhibe keessa dhaggeeffachuuf guutan beeytee rabbii keessa oo yaa Allah jedhe yaa obboleessa ajaa'iba rabbiin na agarsiise keessa. Na dhagahaa jire jaarsaa dargaggeessa gaaf tokkotu lola deemu shaamiin keessa laga Efraatis geenye biyya Iraaq keessa diinaan bulle magaalattii tokko keessa riqaawaa jedhamtee seefan mallatteessa seenaa hundumaa keessa yaadannoo kulla yoomuu nutti araaramee mootii zalaalamii. Sababni nu duuluuf kaane gaafa sanaa amri jihaadatu jidduun nutti dhufnaan kuffaarri muslimarraa biyya fudhannaan biyya adda addaarraa wal waammattee humnaan nus qophoofee kaane ergaa nutti dhufnaan eenyurra fee bula muslimni miidhamnaan walitti dirmachuuf rakkoon tokko dhufnaan of qopheesse jundii rabbal aalamiina qalbiin na dhagahaa yaa obbolaa mu'mina taabiyoota keessaa waa'een seenaa kanaa ulamaarraan dhaga yeroo dhiyoo kana. Ajaa'iba dubbannaan ani summataa fi mee nutti araarame yaa mootii zalaalamee. Jedhe Abuu Qudaamaan kunoo riqaa ga'e. Waraana qubsiisee biyya keessa ka'e. Daawaan godhe masjiida hundarra naanna'e. Bakka hundattuu fadli jihaadaan haasa'e. Waanuma ilaahin quraanaan nuu kaa'e. Akka ardiin jihaadaa lafa gabaa ta'e. Bakka lubbuuf horiin gurgurtaaf qophaa'e. Hizbiin rabbii jundii shaytaan addaan bahees jedhee tan dammaysee ammuman danda'e. Galaa mujaahidaa sunaane amma ta'e. Waazirratuun jiru halkan dukkanaa'e. Manan buulu dhageen cufadhee gattaa'e. Halkan namni dhufee hulaanatti dhahe. Yaaduullee hin dandeenye eenyuun akka ta'e. Namni nasii beeku waan hin jirre ta'e. Fateenyu jedhee ta'an gaafadhe abbaa ta'e. Sagalee dubartii irraan banee ka'e. Kan ijaarne inni kaamisee guutuu ta'e. Yaa garbittee rabbi maal keetu haa ta'e. Jedheen gaafadhe aahe. Maal rakkatte naa himee nutti araarame yaa mootii zalaalamee. Carqii wayiitti waan ta'e guduunfatte xalayaa wayis barreessite baadhatte abbaa Qudaamaan se'ee jettee na gaafatte eeyyee ana jennaan lachoo natti kennite. Achiin bu'aa karaa dhufte irra deebite gattaa'een xalayaa see dubbise waan taate yaa abbaa Qudaamaa daawaan ati goote dhaga'e hundumaa waan ati dubbatte mujaahidaaf kanaan kennuun dhabe jette waan angumaachuuf dhabee garaan na gubate. Rifeensa mataan qaba kan baay'ee dheerate baay'ee waan an jaalluuf ofirraa kukkute walitti dhufee kan fide funyoo isaate farda keessanitti ni dhadhaa jedheeti akka dirree jihaadaan dhaqqabutti rabbii yoo na arge farda keessan irratti akka inni zambii koo na araaramutti jannatan qajeelaa akkanaa kennutti hunda mujaahidootaatti dhaamsa kootti naa himee nutti araarame yaa mootii zalaalamee. الله يا الله الله رب العالمين ترارمي يا موتي زلالمي. jedhe Abuu Qudaamaan dubbee isaatti fufee mujaahidni fajriin keenya yaa'ee dhufee gariin halkan laylee dhaabbata yoom rafe subii salaamee.